Inni gara biraanii Yaman irraa gaafatanis warra didanii maqaa Oromootiin daldalanii waan godhanii horii fudhatan kana galachittuu jaallee jireenyaa ni beera albaadhessa wanti godhan hin jiru albaadhessi garaasaa malee waa'ee uummataa yaadu. Warmi waan jedhee jedhu natti garaana jedhudha. Ni waa nyaannaan waa dhunnaan albaadhessi alba qoonqoo isaatiin dubbata waan ta'eef isa kanaaf bada yeroo itti kennuu hin qabnu hojii keenya hojjechuu qabna. Olola waan ta'eef jechuudha. Isee biyya ollaa irratti gara qoqqobaa jedhan sana irratti waa jechuu barbaada kan gaafatan. Dhuguma dheengaddaa ollaa akka dhaqamee naannin gurguran maaloo godhee finfinnee ni jedhamu sun sirriidhaan maaliif ikoonoomii laalchessuudha. Sabaaf sablammootiyyuu irratti ka'anii akkuma kana hojjechuu qabu. Waan isaa dhaqanii gabaachitti fidanii addeddeemsanii buufatanii gibira sargatanii ittiin waraanu waan ta'eef hundee waraanaa sana dhaamsina waan ta'eef qoqqobbiin gara ollaa dhaqu sanas barbaachisaadhumaaf sirriidhaa kan jedhu namana. Warri hollaa sun solidarity of nations internationality waan jedhu tokko jira. Isaanuu kophaa wanni ta'urraa yaadanii isaanis akkuma kanaa fincila kanatti hirmaachuu gochuuyyuu barbaachisaa garuu akkuma jaalaliiban waaqoo jedhanii waa hundumaan waan ikoonoomii isaanii laamshessu gochuun sirriidhaan jedha fixeera jaalli jireenyatti fufe. Na of kalchigaa sababii amma ba'uun qaba waan ta'eef hin dheefi waama gabaabduu jedha. Gaaffii sana isaanii jechuudha. Tole. Maaliif abaaboo cabsuu yaa barbaadu jarri kuni waa sadiif tokko sodaataniiru. Nuyi milkanoomne ijoolleen kun milkanaanii nuyi hin qaanoomne isaanii hin jajamanii jedhanii yaadu kun immoo dogoggora kana keessa ba'uu qabu. Ijoollee isaaniitu isaan dhaalantu ilma abbaa caalu nama eebbisaa Oromooni isaan caalee waan kun waan eebbaati waan gaariidha. Sodaachuun qaban turan kan isaaniiti. Lama kana shakku. Agartee namni harka diinaa jala jirtu kuni namni booji'amee jechuu kooti. Waan inni booji'e sun jedhu. Kanaaf gadi ba'anii lallaaf jaallatanii itti amanii itti fakkaatu jedhu tokko. Inni dhageeffataniitu ta'a. Warra dur qawwee baatee abaaboo oboo geggeessaa turetu wanti akkumaayyuu qawweetti namannee jedha. Ragaan jira. Maaliifi namichi abiyyi kuni an akkasitti isin hin teessisuu waa jedhaa ideen sodaachisaa ergaa diinaa dabarsuu jechuudha. Sadaffaan bu'aa mataa isaaniitii jedhaniiti. Bu'aa sana isin argatu silaa. Garuu waa'een qabsoo bilisummaa Oromoodhaa hoogganuu kuni akka nama daamaa taphatuuti. Namni daamaa taphatu immoo nama matemaatikisii danda'u ta'uu qaba. Yookiis immoo cheezii taphatu. Sochiin angodhu hundinuu eessatti nagalchee moo'ichaan nageessa moo na kuffisa jedhanii silatti yaaduu dadhabaniiru agartee kaappaasitii sana dhabaniiru. Pur kaalkuleeshinii jechuu kooti. Pur kaalkuleeshinii isaan qopheessanii qawwee lafa kaa'an nagaan nu baasan hin taane itti qaana'aniiru. Gara fuulduraattis immoo dizaayin godhanii akka abaaboo bommo'aa jiru jaallatanis jibbanis isaan barbaadanis akka mo'aa jiru argaa jiran isaan maaliif daamaa sana akkatti taphatan hin beekan. Poolitikaan sun gararra deemtu jedhee yaada. Gara booddee deebi'anii jechuudha. Mentaal ritaardii ta'anii jedha. Fayyaan qabanii jette fayyaan taphatti qabu. Sitti meebi sirra. Vaayirasiin mataa isaanii lixeesiin jedheera namicha obboleessa lammii fayyaan qaban. Namni fayyaa qabu yeroo lammiin saadu yeroo gosi isaa akkas rakkatu gosa isaa sana immoo hambisuudhaaf yeroo namni lammiin wabii ta'ee ijoolleen kaatu ittiin mormu. Sammuu yaaduun jiru sammuchisuun keessaa vaayirasii sanatu keessaa balleessee saayikoloojikaalii dhukkubfataniiru tiriitimentii isaan barbaachisaa jedha. Kanuma anallee hakimii miti garuu saayikoloojikaalii sirriidhuma immoo maaliif yeroo
Oromoon haadhi Oromoo boossu, mucaan Oromoo ajjeefamtu, ulfi ajjeefamtu, nami qalamu, guyya guyyaan nami du'u kan ittiin dhaga'amne sammuu dhadoode jechuudha. Agartanii confused ta'eera jechuudha. Psychological problemii godhateera jechuudha. Realitii arguu keessaa ba'aniiru dhukkubsatoota. Hayyoota bakka sadii jiranii fi ergaa gaarii laattee namni obboleessu baay'ee gaariidha. Waa'ee raadiyoos laatteetta kun gaariidha. Hooggansa kanaan dura waan ture rakkoo jiru jaaloo jireenyaan hin ibsuu jette dubbateera jaala jireenyaan sila yoo barbaachisaa ta'e tokko tokkoon gadi baafna jedhe anis inni yoo ammasitti dabaluu danda'a ammaaf tarii yoo kaa'atan hunda isaa yoo fixuu baatan gaariidha. Yoo deebi'uuf ta'e dhugaadha waan ta'eef hundumti isaanii warra nu dhaggeeffatanii kana booda waliif iluuf wal dhiisuun hin jiru waan ta'eef deebi'aa jechuu barbaachisaadha. Gargaarsi borii 13 waboo gara biraa qabuu isa gara dhumaattiin isinii ergaa keessatti araara eessa jiru warra araara dhaqanii maaloo inni jedhanii diina rakkataniiru. Maal gochuu barbaadu eessa jiraaf eessa hin jiruusaa maaltu isaan galchee dhaqanii diina isaanii itti erguudhaaf hin argatanii ibsi kennamuufis hin jiru. Hammi kenname gahaadha. Akka karaa kootitti kan yaadutti hin jedhee yaada. Mee gara gargaarsa borii warra abaa'uu waboo qabnaatii ajajoota warra dhufaatii jedhanii waamanii kuni isaan kun caasaa ala jiru hooggana abaa'uu wabootiif hin abboomamanii kophaatti jaalli qajeelaan isa ajajee didanii warra abaa'uu waboo irratti hojjetaniidha jechuudha. Amma gaa asirratti warri waraana keessaa amsa kosa dhumaatiin asumaan hin fixa. Boris dhuftan ta'e. Sichisiyyuu jaarmiyaa abaa'oo waboo waliigalaa jala hiriirtan ta'e. Harka keessan nyaattaniittu. Ana lubatu isiniin jedhe. Of eeggadhaa warri waboo keessa jirtan. Ilaa jaalli jireenyaan akka silee waa'ee daljeessaaf kanniisaa himi. Kanniisa kan godhu mootii jalatti sababii abboomamee ba'ee mootii tokkittii qabu. Mootiin keessan kan isin filattan marroo dirribaati. Ittaanee gammachuu, ittaanee garbiraadha. Kanaa ala mootii keessan diddanii achiin dudda koo garaa koo bu'aa warri diyaasporaa kun naalaattuun argadhaa jettanii yoo dhuftanii isinuu hin beektu waan isinirra ga'u akka seera abaa'oo wabootti isinitti gaafatamu. Gara biraa ani isin akeekkachiisa. Yoo mootummaa wajjin hojjettu ta'e duwwaan asin kan chain of command militaariidhaa diddanii kana guutan. Yoo mootummaa wajjin hojjettan immoo warri mootummaa wajjin hojjetan kanaan dura gananii galan baay'eedha. Eessa jiru gaafadhaa. Xinnoo sammuun keessa yaaduu qabaachuuf hin jedhe. Sabaaf baatanii rakkattaniittu hojjettaniittu mul'attaniittu guddattaniittu gadi hin deebiinaa. Booddeen keessan hin badiniin isiniin jedhan akka lubaatti. Kanaaf of eeggadhaa warri waraana bilisummaa Oromoo jirtan maqaa keessanis eeggadhaa eenyummaa keessanis eeggadhaa komaandarii keessanii jala bulaa yoo diddan waabee taatu kanniisummaan keessan hafe waabeen immoo damman baaftu. Kophaa deemtii, kophaa dultii, kophaa baddi. Waaqayyo kana sinaa oolchuun isiniin jedhu. Uummanni Oromoo wanti gara biraan falliin jiru waan qabnu hundumaa mootummaa kana itti duullee karaa ta'e hundumaan tooftaa hundumaatti fayyadamnee abaaboo bira dhaabbannee mootummaa kana funqulchaa kana ofirraa kaafnee qabsoo bilisummaa Oromoo waggaa 50 dura eegalame qawweedhaan goolabatti gochuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo tokkoon Oromoo biyya keessaas biyya alaa jirus itti hirmaachuu qaba. Yoo itti hirmaattan carraa keessan ofiif hojjettu namaaf miti. Kana immoo goonaa hammi haftan warri kaayyoo kanatti amantan waan tokko shakkinaa akka jira jaalalii bawwaaqoo jedhe mo'ichiinuma danda'ama hin mo'aa jirramu. Kanaaf waan tokko maminaa garaa tokkoon hololaafis maalii bituun jilbeenfatiin abaaboo bira dhaabbannee bara 2024 bara qabsoon wala bilisummaa Oromoo kaayyoo isaa geessu akka goonu Waaqayyo nu haa gargaaru. Jabaadhaan jabaannaa fayyaa ta'aa nagaatti. Fiseera.
Hayyee. Wanti akka gaariitti lafa kaa'e gaaffii lagaraanis gaafate maaliif waraana cabsuuf yaalu waan jedhu sodaa qabu. Lammata booji'amtootadha. Sadaffaa immoo bu'aa mataa isaaniidhaaf tattaafatu waan jedhu. Yeroo hedduu abbummaa himatu. Nutu facaase, nutu jalqabe, nutu xumuraa, nutu fixaa. Dadhabanoo maal goona dhiiroo? Gartee qabsooni wal harkaa fuuteeti galmaan geessa malee anumatu jalqabe, anumatu xumura waan jettu hin jiru jechuudha. Dhalootarraa dhalootatti darbaa. Kaleessa hin gaddasi maqaa namaa nyaachuu turan jarri kun dhugaa dubbachuudhaa fi namni qabsoo kanaaf gaafa cichee waa hojjetu isa diina irratti fuulleffatanii jabaa ofii jabeeffachuu irra namni kun isuma gartee waanuma cinaa jiru kana fayyadurummaa narraa fudhachuuf laata jedhanii dhiphachuu yaadda'u. Namni sana yaaduu dhiisuu mala garuu hojiidhumarra fuulleffatee waa hojjetan. Maaf sana dhiphataa naaf hin galu. Just waanuma selfish ta'e ego wayii marraa ka'anii waan saba isa guddaa sana dagatanii deemu. Diinatti hirkachuunis kanumarraa dhufa. Igorra ka'a malee namni sabaaf hojjetu, namni sabaaf quuqamu qaama isaa diigee diinaaf immoo ulee ta'ee uummata isaa miidhuun. OPDO irraa maal garaagarummaan dhiiroo yoo namni OPDO ta'u agarree qaamumti OPDOtiin arrabsaa bahe OPDO ta'ee ergamee waraana bilisummaa Oromoo irratti gaafachuu agarree. Kuni maalirraa dhufaa? Akkuma inni jedhani harka diinaa jirraa jedhanii sodaachuu. Kun egaa waan qabsaa tokkorraa hin eegamne. Yoo qabsoo dadhabdee taa'uun mirga kee seenaa kee hojjette sana preserve godhattee amma kanaa hojjette yaa dhaloota itti fufii fi qabsoo kee kana galmaan gaadhu jechuu malee waan kaleessa jaaraa baate har'a diigda taanaan seenaa kee balleessite jechuutu hin jirtu jechuudha. Qabsaani seenaa bu'uura wayii lafa kaa'ee leegasii isaa fida hojjetta malee. Waan dhuunfaa isaa yaada taanaan immoo hoogganaan turre waan lafa kaa'ee darbuudhaaf jireenya isaa keessatti afaan karoorfatee qabu. Waan dhaloota dhaalchisee darbu tokko yaadne jechuudha. Akkuma jaldeessa sanaa jira. Seenaa isaa waan isa ibsetu hin jiru jechuudha. Waan har'a nyaatee buluuf, waan har'a keessa gartee lubbuu isaa tiksuu qofaa hojii godhateeti sanumaan dhiphateeti waan uummanni jaallatuuf jibbu ladda baasuuf sadarkaa kanatti jaameera jechuudha. Kanaaf lubna akka gaariitti nu kaa'e. Ammeenis akkuma kana waa tokko kaase waan hayyoota waan raadiyoo waan miidiyaa ka'eera. Raadiyoo waggaa 3 akkas dura har'aan biyyoolessa Oromiyaa gaafa jalqabu raadiyootiin jalqaba. Ammallee qophiin sun hin jira. Nama meeqatu raadiyoo kana caqasaa ammam raadiyoon babal'ateera. Har'atti namni magaala keessa jiru gartee moobaayilarraa waa ilaalaa, saatalaayitirraa ilaala. Baadiyyaan irra guddaan immoo majority raadiyoo caqasaa jechuudha. Short wave irra guyyaa 5 jirraa jechuudha. Galgala galchumarratti guyyaa 5 hin jira jechuudha. Sana nama akka hordofu wal kakaasuu, dammaqsuu, advertise gochuu, wal hubachiisuun barbaachistu. Gahaadha. Saba kanaaf gahaa miti. Miidiyaan diinaa hammamtu jira gaafa jennee sana waliin compare gochuun nama gama gartee saboota xiqqaa akka Tigree, saboota akka Amaaraa, saboota akka Imbaareetti waan hedduutu mataa uummata keenya irratti iyyaa oolu. Sana jalaan hiikuun barbaachisa. Miidiyaa hedduu dhaabuun barbaachisa. Akeeka gartee sabni kun qabaatee galma gartee sabni kun
kaawwatee galmaan gahuuf deemu kana irra deddeebi'anii itti himuu nama gaafata. Kana irratti hojjenna malleen humna namaa dhaloota haaraa teeknooloojii ammayyaatti dhimma bahee waan gartee jaarraa kana keessatti hojjetamuudha malee dhaloota haaraa bifa qabuu danda'uun nama humna namaatti guunnee bobbaasuun dirqii ta'uu hubannee jirra jechuudha. Kanallee irratti hojjennaa hin jabaannaa nu cimsaa nu jabeessa. Har'aanni miidiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Sadarkaa gartee saatalaayitii irra jira. Pilaatfoormii adda addaa irra jira. Sana hundayyuu jabeeffatanii waraana kanaaf sagalee ta'uun murteessa. Jabeeffachuun murteessa. Kana irratti ni hojjennaa jechuudha. Jaallammeen gartee namoonni jaarmiyaa kan dhaabbatanii silaayyuu gartee nama ajjeesuuf, nama awwaaluuf, nama diiguuf hojjetan maaliif irraa dubbachuu gartee sodaanna maaliifuu kabajnaa kabajaa ofii isaanii ofirraa mulqanii waan jedhu kaase jechuudha. Hojii kaleessa hojjetan hojicha kabajnaa jechuudha. Hojii salphina har'a hojjetan immoo salphisnaa jechuudha. Kana booda waan walii obsinutu hin jiru. Namni saba ofiif kabajaa hin qabne, qabsoo ofii hin kabajne, qabsaa'oo ofii hin kabajne kabajaa hin qabu. Namni diinaaf hojjetu, uummata irratti shira hojjetu, daba hojjetu, waraana sabni tokko ijaarrachaa jiru diigu, waraana wal dura dhaabu kabajaa hin qabu. Karaa salphinaa irra jira. Karaa hallayyaatti deemuu, boolla seenuu jira jechuudha. Nama akkasii akka balaa hin geessisne dandeenyaan gorsuu, dadhabnaan immoo silaafuu karaa hallayyaa irra jira. Hallayyaan seenee dhidhimee hafaa jechuudha. Kanaafuu kana booda waan irraa kuusantu hin jiru. Seenaa gartee nama qulqulluu, nama hojii hojjete, nama qabsoo kanaaf bu'aa buuse, gumaacha guddaa qabu meeqatu awwaalamee jira. Daafanaa fi daallee ka gartee daba saba kanarratti hojjete guddisanii mul'isuuf jecha nama qabsoo kanaa fi bu'aa buusee fi hojii guddaa hojjete cilaattiitti dibuu warri filatan jiran jechuudha. Kanaaf waan akkasii tolereet gochuun hin barbaachisu kana booda seenaa keenya himannaa jechuudha. Seenaa abbootii keenyaa himna jechuudha. Seenaa maatii keenya himuu kaana jechuudha barbaachisaa ta'e. Nama mana maan keenyatu cabsa namaa fi fiigaa utaalaa jechuudha. Kanaaf seenaa gootowwan hedduutu jira. Ka gartee gatii guddaa baasan qabsoo kanaaf. Ka fakkeenya saba kanaaf ta'uu danda'a. Sana ol kaasnee yeroo itti dubbannutu dhufaa jechuudha. Daafanni immoo daafanuma. Gartee kaleessa waan gaarii hojjetee mataa namaa keessa jiraachuu malu har'a immoo hojii salphinaa hojjetu ganeera taanaan salphateera taanaan salphateera. Isa kaleessaa akka kaleessaa fudhannaaf isa har'aa immoo akka har'aatti ilaalu. Namni borus waan hin malle gaafa hojjete waan hin malle irra jirta qabsoo saba kanaa diigaa jiru dhaabbadhu waliin jechuun dirqii taate jechuudha. Yoo akkas hin goone karaan irra deemnu akkatti uummata keenya walitti qabnee mataa walitti qabnee humneessinu irratti gufuuf danqaa jechuudha. Dhugaa jirtu walitti himnee wal qajeelchuun barbaachistuu taate sana walitti himnaa jechuudha. Oromiyaa Finfinneen waan kakaase qabaa. Gaafa 13 waboodhaa fi waa walitti guurra jedhanii waboon kun waboo addaati moo waraana bilisummaa Oromoo Oromoon quba qabudha waan jedhutu kaa'e jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo hoogganaa tokko qaba. Abaa'oo Obooni gartee jaarmiyaa qabaatee ala kanatti qindeessee waan taliibu qaba. Sanaaf gaafatamaan jaalqajeelaa labsatee jira. Waboon nuti beeknu tokkumaa jechuudha. Diigdooti immoo waraana bilisummaa Oromoo akka dhuunfaatti quunnamanii warra immoo waraana bilisummaa Oromoo keessaa gane akka bakka dhaabaa hojii shuftummaa fa'aa hojjetu quunnamanii horii itti erganii waraana bilisummaa Oromoo akka wal dura dhaabbatu warri godhantu jiranii jechuudha. Warri kuni maallaquma Oromootiin Oromoo diiguu jechuudha. Oromoo wal dura dhaabuu jechuudha. Diinni waan inni barbaadu akka Oromoon jabaanne. Ilaa gaaffiin siyaasaa Oromoo dhokate
rakkoon Oromoo keessa jiru communal yookiin immoo walitti bu'iinsa hawaasummaa mataa isaati malee gaaffii siyaasaa hin qabu jedhamee akka Oromoon gabrummaa keessa bara baraan jiraattu warra kana hojjechuu jiran. Diinni inni fuuldura dhaabbatee si falmu suni beekama hin lolta. Akeeka siyaasaa qabdaa hin qabu gaafasii hin jedhu nan qaba jettee agarsiistee loltee uummata kee dammaqsitee ittiin deemta. Warri kun diina akka hin jenne ani Oromoodha jedhu. Inumaayyuu waraana bilisummaa Oromoo na hoogganaa na tarkaa qabaa. Waraana bilisummaa Oromoo akka gartee hooggan tokko hin qabne jalaan quunnamanii waa diiguu, horiitti erbuu, nama sossobuu, gartee namni akka gartee shiftaa ta'u, akka qobaasaa bahee wabee ta'u, akka gartee wal jala hin deemne, akka waraana bilisummaa Oromoo hin jabaanne irra gochaa jirantu jiran jechuudha. Kuni sababni kun ta'uu fi dhimma mataa isaanii qofaa ilaaluurraan waan sabaa waan biyyaa dhimma dhabuurraan yoo waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbate dhimma keenya miti jechuudhaan kana gochuu jiran. Namni qaama akkasiidhaa fi horii buusu qabsoo bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuu jira. Waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabuu jira. Qabsoo Oromoo diiguu jira. Wallaalummaadhaan deemee buusu, beekaa deemee buusu, horiin isaa deemee walitti bu'iinsa dhalchaa jechuudha. Kallattiin itti gartee bajanni waraanaa yookiin immoo dinagdeen walitti kuufamee darbuudhaa qabu karaa jaalqajeelaati. Namni waraana ta'ee akka waraanaatti karoora baafatee bajata gaafatee gabaasa dhiyeessee akka waraana saba tokkotti akka waraana biyya tokkotti hojjechuudhaaf barbaadu bajata inni gaafachuudhaa qabu ajajaa isaa jaalumarra. Hoogganni biraa diyaasporaa irraa san barbaachisu. Hoogganni isaa jaalumarra. Akkasidha chain of commandin akkasii hojjetu. Warri jaalumarra achi dhiisanii lakki hoogganni koo diyaasporaadha jiraa. Intala baluu jedhamtutu na hoogganaa, gurbaa baluu jedhamutu na hoogganaa jedhu waraana bilisummaa Oromoo hoogganeera jechuudha. Hojii gartee shiftummaatti jira malee bilisa baasaadha jechuun hin dandeenyu. Kanaaf waan gaafa 13 jedhu kana quballeen hin qabu jechuudha. Kanaafuu na obsaa takka chaarjii tokkotu irraa deebi'eera. Kanaafuu namuu naamus qabaachuu qaba. Beeki waraan gaaf leenjistu naamusan qabu taanaan yoo chain of command hin eegu taanaan waan inni baatee jiru ibiddaa jechuudha. Ibiddatu wal dhaabbata. Namni ibiddi kun akka wal dhaabbatu godhu Oromoo gidduutti diinaa jechuudha. Waraan bilisummaa Oromoo gidduu seenuun yakkaa jechuudha. Isaan caalaa walitti hin dhaana. Warri achi jiranis namni diyaasporaa jiru jaalakoo na bira jiru kanaa olitti natti aana jedheetidha dhufee dubbataa fi yoo ta'e itti gaabbaa jechuudha. Borra rakkoo keessa qaba. Lubni waan isaan jedhan dhugaa jechuudha. Itti qaana'uuf deema. Chain of command kabajuun dirqi waraana keessa. Wal kabajuun dirqi. Irbu waliin qabatti. Waliin wareegamu. Front line bakka tokko jira. Ka wal dhagahuu qaban isaanii jechuudha sadarkaa sana. Namni diyaasporaa keessatti bilbilee jaalasaa itti hamatee itti qomatee kootu ati isa hin dhagahiin na dhagahii gaafa isaatiin jedhu namni diyaasporaa jiru sana dhagahee namni dhufu doofaa jechuudha. Wallaala waan inni bor itti fidu hin beeku jechuudha. Qabsoon kun akkaataa itti galma geessu kallattii isheen agarree jechuudha. Chain of command jechuun maal akka ta'e hin hubanne jechuudha. Naamusa agartee itti hidhatee diina falmuu fi sana hin hubanne jechuudha sii galee. Naamus kana barachuutu jira. Jalqaba. Ajajaa jedhii, miseensa jedhii waan fedhe yoo ta'u abboomiin waraanaa yookiin chain of commandiin dirreedhuma jira jechuudha. Nama dirree jiru dhiisee diyaasporaa filatee asitti rarra'ee isa achi diigataan inni qabsaa'uu hin hubanne iyyuu akeeka qabsoo kanaa tartiiba ishee hin hubanne jechuudha.
Hoogganni siyaasaa waraanaa dirree jira. Abaa uwwaa jennee fi kaayyoon addi bilisummaa Oromoo qabatee jiru. Dirqama dachaa ofitti fudhatanii hoogganni siyaasaa dirreerraa kennaa jiru. Yaada sana kaayyoo sana kan ittiin galmaan geessu waraana bilisummaa Oromoo kan hidhatee jiru dirree jira. Qaamni kun lamaan bakka tokko jiran. Qabsoo gartee saba tokko akka galmaan gahuu hin danda'amu yoo dirreerraa qabsoon hoogganamtedha. Kaasanii Fidel Castro Che Guevara maal jedhanii kaasan. Ollaadhuma keenya Isaayyaas fa'aa gartee mallasaan faayyuu diktaataraadha dhiibu malee saba isaa keessuudhaaf injifachuudhaaf kan isaan gargaaree dirree jiraachuu sanaa jechuudha. Namni qaama isaa hooggana isaa dirree jiru sana dhiisee diyaasporaarraa gaafa hubannaadhaan qabu jechuudha kan akkasii. Namni biyya alaa jirus waraanni dirreerraa dhufee bakka sanatti taasise jedheeti akka waraanaatti ilaalamuu hin qabu jechuudha. Nama akka ganeetti ilaalamuu danda'utu kan akka gaariitti wal hubachiisuu danda'utu waan diigaa barbaadatu otoo namni isa waliin wareegamu front line irra jiru wallaalummaa akkasii keessaa akka bahan dhiibbaa gochuun barbaachisaa jechuudha. Dhimma araaraa irratti waan tokko burjaajiin kakka'ee waan jedhu jira. Yeroo jirru kaanitti psychological warfare jechuun wal sodaachisuu waan gartee isaan barbaadan fudhannee akka mallatteessi waan hedduutu deemaa ture. Nama shororkeessuu gartee dirreerra waraana bobbaasuu dirooniitiin nama rukuchuu akka waraanniif gartee hoogganni isaa gargar bahee ibsuu waa hedduu gochuu ture. Namni shororkaa'es namni sodaates hin jiru. Haqni Oromoo bakka ishee jirti. Sana kompormaayiz gochuun hin danda'amu. Yoo gaaffiin saba kanaa tokko lama sadii jedhee hin deebifamu taate deebiin sun immoo hunduma keenyaan dhufa malee namni gartee qoodhaa jedhee nutti kennu hin jiru. Sanaaf immoo haala aanjeffachuuf bakka sun jirra. Lolatti jirra jechuudha. Lola gartee dirree dippiloomaasiif lola gartee dirree waraanaa turre jechuudha. Lamaan isaayyuu hunda isaayyuu injifanne. Abdiitti qabna. Kanaaf itti deemee lolan injifanne hin seennu jechuudha. Dhaloota qaroo itti bobbaane. Wareegama nu gaafate baasna jechuudha. Dhalootatu duubarraa jira. Seenaa keenya himee gartee qabsoo kana fuudhee furgaasuu ka danda'u. Kan sanarraa sabbii qabu. Kanaaf inshororkaa hin hamu tokko namni homaa ta'e jiru qabsoon kun bu'aa bahii hedduu keessa dabartees geessa. Ammallee galma isheen hanqaabu. Qaroominaan itti deemuu jirra. Ba'aa kana wal gargaarree of dura tarkaanfachiisnee galma gartee sabni kun barbaadu biraan gahuudhaaf hundi keenya iyyuu wal gargaaruudhaaf qabnaa shororkaa'uun qabdanii diinni waa meeqa haasaa qalbii namaa cabsuuf Oromoo gartee qabsoo isaarraa akka duuba deebi'u injifatamee jedhee akka abdii kutatu gochuuf waan hedduu hojjeta. Nuti kan abbootii keenyarraa dhaallee injifachuu malee injifatamuu miti. Kanaaf hundi keenya iyyuu gartee waan miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti diinni facaasu gartee ololu kanaaf gurra toon kennin jabaanee hojii keenya irra fuulleffannee hojjennee injifannee agarsiisuun dirqama keenyaa jechuudha. Kanaaf namni gartee diyaasporaa irraa mootii ta'uu barbaadullee waan yeroon irra darbe mootii namni ta'uu barbaadu dirree deemee qara ta'ee fuuldura deemee rakkoo furee gaggeessee hoogganee hojiidhaan nutti agarsiisee hoogganaa nuuf haa ta'u gaafsan eebbisnaanii jechuudha. Gaafsana milkoofnaa jechuudha. Dandeettis gaafsuma agarra jechuudha. Egaa jaarmiyaan siyaasaa gartee akeeka diinummaa qabu OBO'n akkamitti ilaalaa waan jedhu karaa TikTokii dhufe. Diinni diinumaa jechuudha. Yoo si diiga ta'e hojii diinaa hojjechuu jira diinumaa jechuudha. Diina caalaa iyyuu kasimiidhu gartee isa fakkaate si keessa taa'e bofa gartee afaa jalaa jedhanii kaanii hankootii jedheeti ilaala namni.
ammoo akka gartee qoree dhoqqee keessa achii ol si waraana jedhatiin agartu inni si waraana. Akkasii hedduutu nu mudate. Ammoo gaafa waraanamnee jennuun argineedhuma buqqifannaa jechuudha. Inumaayyuu ta'u waraanamiin waan agarre hedduutu jira. Sana sirreeffachaa deemna. Ammoo hojii diigumsa institution yookiin jaarmiyaalee waraanni bilisummaa Oromoo gama miidiyaatiin, gama ijaarsaatiin, gama gartee dippiloomaasii, diinagdee hundaanuu ijaarratee jiru warri diiguudhaa tattaafatu, warri kireeditii dhorkuudhaa tattaafatu, warri xiqqeessuudhaa tattaafatu, cinaatti immoo waa ijaaranii isa kana gartee bakka dhabsiisuudhaaf tattaafatu hojii diinummaa hojjechuu jiran kana qulqulleessinee walitti himuu danda'utu nuti jira. Diigu, qalbii namaa facaasu, haamlee namaa cabsu, qabsoorraa nama duubatti harkisuu jechuudha. Qaamni liijitimesii qabaate hojii qabsoo kanaa hojjetu isuma gartee ba'aa baatu isiniin jedhe kaanii jechuudha. Isa bu'aa barbaadu ta'an ta'a. Inni ala kana jiru bu'aadha barbaadachuu jira jechuudha. Kanaaf maqaa nama hadheessaa hojii diinummaa hojjeta. Kanaaf kana akkuma diinaatti ilaaluu hin danda'a. Diinummaa isaa immoo dhiisee waraana kana jabeessu gartee waan waraana gidduutti garaagarummaa dhalchu dhiisee shira isaa dhiisee immoo yoo qabsoo kanaaf kan gumaachuu taate ijaaramee biyya isaa ijaaruu keessatti qooda fudhachuu mirga isaati. Namni immoo sana didee hojiidhuma farrummaa diigumsaa fi shiraa namni hojjetu immoo yoomiyyuu taanaan hojii diinummaa hojjeta, hojii diigumsaa hojjeta. Qabsoo kan duubatti harkisuu jira jechuudha. Hayyoota biyya alaa jiran kana hedduu isaanii ni agarra. Koreeleen tottolfaman jiran kana durallee ibsee waan kana. Nama seera barate akka seera baratu dhimma seeraa irratti dhimma biyyaa irratti waan isaan hojjechuu danda'an dirqamni kennamee jira. Warra gartee inkilineeshinii siyaasaa qaban siyaasa irratti waan isaan hojjetan dirqama fudhatamtu jira. Warri dinagdee akkuma kana dantaan gartee dinagdee Oromiyaa yoo akkam ta'ee tikfamuu danda'a. Akkamiin fooyya'uu danda'a. Har'allee yoo akkamiin deeme wayya. Boruu egereen Oromiyaa yoo akkam ta'e wayya. Hariiroon gartee naannoo kanatti Oromoon qabaachuudhaa qabu. Maal fakkaata? Resource yookiin qabeenya Oromoon lafa keessaa qabu, lafarraa qabu, humna namaa qabu maal fakkaata? Yoo akkamiin wal qindeesse yeroo gabaabaa keessatti Oromiyaan misoomuu dandeessi? Egaa kuni yoo waraanni bilisummaa Oromoo haqa saba kanaa bakka dhaqqabsiisee nagaa gaafa fidee jedhu gara misoomaatti gara gartee resource utilization, resource distribution jechuun akkaataatti qabeenyi kun hawaasa kanaa fi walii qoodu. Namni kun akkaataatti hirmaatu, akkaataatti jiraatu, akkaataatti jiruuf jireenya isaa wayyeeffatu. Akkamiin yoo ta'e irra wayya jettee immoo warra dinagdeetti kennitu. Jaarsolii qabsoo keessa turan illee akkamiin yoo deemne irra wayya jennee warri gaafatan akkasiin tottolfamee namuu hayyuu qaamni jedhamu hundiyyuu akka gumaachu bakka gumaachu sana ammoo gartee jaarmiyaan itti dhimma bahu waraana bilisummaa Oromoo inputii sana akkaataatti dhimma bahu waan haala aanjessinee jira jechuudha. Ani hayyuu ammallee waa contribute gochuun barbaada, waa gumaachuun barbaada, eessatti gumaachuu barbaada jedhee qaamni nu gaafatee yoo jiraate deebii kennuufiif ammallee qophii jechuudha. Namni ani hin hammatamne gumaachuutti hin jiru beekumsa koo saba koof oolchuudhaan barbaada gaafa jedhee jedhu namni argitan immoo quunnamtii isaaf fida. Waan inni gartee gumaachuuf fuunee guddisnee sabni biyyi akkaataatti dhimma bahu lafa kaa'uun hin danda'ama jechuudha. Kun dinagdee beekumsi kunis walitti dhufee humna ta'a jechuudha. Kanaaf hayyoota amma dandeenye waliin hojjechuutti jirra. Nama tokkollee diinatti dhiisuu hin barbaadu. Maaliif? Yoo namni hedduu walitti ijaaramedha humna ta'a. Akkuma gartee coobni bishaanii walitti qabamee lolaa ta'ee lolaan walitti qabamee laga ta'ee lagni immoo gartee akka garba gartee galaana ta'u sana walitti qabachuudha barbaadna jechuudha. Kanaaf inclusive gochuun barbaachisaadha. Communicate gochuun barbaachisaadha. Ijaaruun institutionalize gochuun barbaachisaadha jennee kaa'ame jechuudha. Hammachuu qabna, waliin haasa'uu qabna, eenyuyyuu waliin yoo taatu
waan qabsoo kanaaf bu'aa qabu immoo walitti guduunfinee jaarmiyaatti jijjiirree jaarmiyaan sun immoo jabaatee humnatti jijjiiramee qabsoo saba kanaa gargaaruu qaba jennuun jettu jirti jechuudha. Kanaaf hayyoonni gartee bakka kanatti waa gumaachuun barbaada, kana hojjechuun barbaada jedhan yoo nu fiddanii bakka gartee yookiin immoo gartuu waliin hojjetan waliin wal quunnamsiisne akka bu'aa buusan gochuun ni danda'ama jechuudha. Karaa miidiyaa waan laafina jiru jedhu kan gartee tiiktaakii irraa ka'e akkuma sila jedhe humni ijaaramee jabaatee miidiyaa jabeessee nagaa jira jechuudha. Kanaaf ni hirmaachisnaa, ni ijaarraa, ni jabeessinaa, ni cimsinaa, of dura tarkaanfachiisnaa, fayyaa ta'aa, galatoomaa, ulfaadhaa yoo gaaffiin irra utaalee yoo jiraate deebi'an kanaatiin achi gara goolabaatti yoo deemne gaarii na fakkaata. Sa'aatii hedduu turre galatoomaa ulfaadhaa.